Nuti Shimallisiin asiin kan ga'e, asiin kan dhaabe eenyu miti, digirii isaa miti, sartifikeetii isaa miti, qabsoo Oromooti. Yoo har'a kana dagata ta'e gatiin qabu, doofummaadha. Dooktar Abiyyiin Lammaa barcuma kanarra kan kaa'e, asiin kan ga'e qabsoo dhiiga lafee ilmaan Oromooti. Kana sa'aatii tokkoof miti, daqiiqaa tokkoo miti, sakandii tokkoof hin daganna yoo taane doofummaadha, wallaalummaadha. Lubbuu keenyaa miti kan hojjennu. Jireenya miidhagaa jiraachuudhaan miti kan hojjennu. Saba kanaaf, uummata kanaaf, biyya kanaaf nagaan akka inni dhufu, akka darbuu fi wanti gaarii akka inni dhufuuf. Waa biraa miti. Akka mootummaatti dogoggora bakka nuti qabnutti nutti himamuun sirreeffachuun nurra jira. Nutti himamuu danda'us immoo qaba kun. Walitti mufannee gara jeequmsaatti wal gashine, lubbuu wal balleessine yoo taane, dhiiga wal irratti dhangalaasne yoo taane, nutu wal dhaba, nutu wal diiga. Diigamiinsa kaleessa diigamne bittinnoofne dhufne garuu xaarii meeqaan har'a walitti qabuu jalqabne kana of jalaa deebisnee bittinneessuu ta'a. Of jalaa deebisnee diiguu ta'a. Gaafa diigamne gatiin qabu. Tokkummaa keenyaan alatti taakkuu tokko fuulduratti kan nu deemsisuu danda'u hin jiru. Taakkuu tokko fuulduratti kan nu oofuu danda'u hin jiru. Amantaan lubbuu fi amantaan nu qooda yoo ta'e, iddoon nu itti dhalanneen qoodamna yoo taane, waan gara garaatiin qoodamna yoo taane, hin bittinnoofne, hin saaxilamna, hin rakkanna, rakkoo kanaa olitti of gashina, wal gashina. Kun itti yaadamuu qaba. Uummanni keenya guutuun itti yaaduu danda'utu irra jira. Mariidhaan akkasitti waliin teenyee utuu kana hojjechuu qabdanii kanan hojjenne, utuu kana hojjechuu maltanii kanan hojjenne jettanii nutti himuun, qaama mootummaatti himuun sirreessuun barbaachisaadha. Iddoo inni sirroofnetti immoo waliin taanee tarkaanfii waliin fudhachaa deemuutu nu fayyada. Yoo ilaa fi ilaamee akkasii wal gorfachaa fi walitti himaa yoo deemne rakkoo keenya waan barbaannu waan nuyi biran ga'iniif hin jiru. Garuu hokkora keessa, rakkina keessa, wal ajjeesuu fi wal miidhuu keessa rakkina malee bu'aan gaariin dhufuu hin danda'u waan ta'eef an dubbii kana dhaabbannee ilaaluun wal gargaarree ammas gadi teenyee marii kana duwwaan natti hin fakkaatu. Gadi teenyee qeerroo keenya waliin, qarree keenya waliin, beekaa keenya waliin, hayyoota waliin teenyee sirriitti mari'achuunii fi dubbii bu'uuraa lafa kaawwachuun nurra jiraata jedhee yaada. Amanna nullee. Wal arrabsuurra waan dogoggorre yoo jiraate walitti haa dubbannu, walitti haa himnu. Waliin haa sirreessinu. Kana duwwaatu nu baasa. Waan biraa ammaan booda nuti nu gidduutti dhiisaa warra mootummaa hoogganu qabsaa'ota Oromoodhaaf qabsaa'an gidduuttuu garaagarummaan kaleessaa har'aa fi boru dhalachuu qaba jennee nuti hin amannu. Yoo dandeenye halkanii guyyaa kan nuti hojjechuu qabnu mataa walitti hidhuudha, tokko godhuudha, walitti fiduudha, walitti araarsuudha. Uummanni keenya kan inni watwaatu, kan inni ganamaaf galgala dheebotu, argu, nuti adda baanee adda facaanee nu arguu otoo hin ta'in tokko taanee wal bira dhaabbannee humna walii taanee nu arguu barbaada. Nus yoo hojjenne kana kan hojjechuu qaba. Hayyuun keenya beekaan keenya nu gargaare kanarratti kan nu gargaaruu qaba. Hojii nuti hojjennu irratti immoo iddoo humna dhabneef nu hanqate irratti nu gargaaree qaawwa keenya guutaa wal deeggarree hojjechaa deemuutu nurra jiraata. Kanaafuu an dubbii kana keessumaa waan nagaa Oromiyaa waan jeequmsa gidduu kanaa qofa otoo hin ta'in waliigala rakkoodhuma naannoo keenya keessa jiru akkamitti furanna, akkamitti hiikkannaan dhaabbannee teenyee mari'annee hiikuutu nurra jiraata. Namni nuu hiikuu hin danda'u. Dubbii kana namni nuu fixuu danda'u hin jiru. Fixachuun nurra jiraata. Nuttaa mi'aawu, haa hadhaa'u. Dubbii fixachuun barbaachisaadha. Waan ta'eef ani dhimmi tokkummaa keenyaa, dhimmi nageenyi Oromiyaa, Dhimmi wal hubannee, wal gargaarree, wal gorfachaa, karaatti wal deebisaa, wal gargaarree hojjechuu dhimma guddaa ta'ee ilaalamuu danda'uutu irra jiraata. Ija kanaan hundi keenya iyyuu wal gorfannee, wal gargaarree yoo hojjenne, rakkoo kana keessaas rakkoo nuyi dabarre miti. Nuti biyya kanaaf ilaa waan nuyi hojjennu kanatti hundi hin gammadu. Hundi yoo dallanuu baate illee kan bisheessuu barbaadu, kan summiitti naqu baay'ee. Waan tokko dagachuun nurra jiraate dhayyaa. An dhuunfaa kootiin waan baay'ee dogoggoruu nan danda'a. Dooktar Abiy dhuunfaa isaatiin waan baay'ee dogoggoruu hin danda'a, ilma namaati. Shimallis ilma namaati, waan baay'ee dogoggoruu hin danda'a. Dogoggorallee immoo qabna, hin qabnu hin jedhu. Garuu gaafa Lammaan naafatu, gaafa Dooktar Abiy naafatu, Dooktar Abiy yookiin Shimallis qofa miti kan naafatu. Isa duuba namoonni as jirru kun dhuunfaa keenyaan hin dhufne, qabsoo keessantu asiin nu ga'e, as nu kaa'e, asitti nu fide, qabsoo keessantu naafata. Qabsoo saba keenyaa, uummata keenyaatu naafata. Nama dhuunfaa miti kun. Walittaa dubbannu, walittaa mufannu. Garuu waan saba keenya deebisee hin qaanessine, rakkinatti hin finne dhaabbannee yaaduun, lama lama dhaabbannee yaaduun baay'ee barbaachisaadha. Nageenya naannoo keenya qofaaf itoo hin ta'in waan dhimma keenya walii galaa irrattuu teenyee waliin mari'achuudhaaf nuti qophaa'aadha. Walitti haa dubbannu, garuu immoo wal gargaarree, wal deeggarree, waan kaleessa arganne kana harka keenya keessa akka inni hin baane goonee eeggachuun dirqama hunda keenyaati waan ta'eef.